بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. درس تفسير القرآن سورة النازعات جل كبرة درس بلما في صدوم أخر جرة. سورة النازعات هي سورة عبس عبس. سورة عبس. سورة عبس هي سورة 80 في ترتيب المصحف. ترتيب قلمي سورة القرآن الرتي قلمي فمترتي سدت مرجر. 24 في ترتيب النزول. ترتيب أمو بإيسا سورة القرآن كيستي ديدمي أفرف فرجرة. نزلت بعد سورة النجم، سورة نجم بوده، وقبل سورة القدر، سورة القدر، ليلة القدر، سورة القدر درت بوته. إسنتن مكية باتفاق ولقلان سورة مكة يعني. وعدد آياتها 42 آية في العدد الكوفي والمكي والمدني. الأول لكوف سيأتي سيدا لكوف سورة كوفاتي في ورا مكاتي في ورا مدينة دا. كتاب ورا مدينة كجل كبا كتابا كيستي يجودا كأولاتي في كبودات تجرا آيان نسي أفرتمي لمح كتابولي غندا كنا كيستي. 40 آية أمو في العدد الدمشقي لكوف ورا دمشق كيستي آيان نسي أفرتمي. 41 آية أمو في العدد البصري والحمصي والمدني الأخير. Lakkoofsa warra Madiinaa kan irraa boodaa keessatti akkasuma warra Himsaatii fi warra Basrii keessatti ammoo lakkoofsa ayata isiidha 41. وهي 180 كلمة، كلمان isii 180 jee. و533 حرفا، qubeen isii ammoo qubee 533 ja'a. آية وكلماتها 133 كلمة جاء حدائق والريحان. كلمة نسي ربتك في صدومي سدي. وروفة قبنسي 500 نبشني في و30 حرفا قبي صدومة جاء. هدايق كل جندب أما هرب جرد بلي ديم جرارة آخر شيء. طيب حقيقة ربي بيقينا لأنه لك وين وان تاني كنس كان الرسية جندن دينيو قروا كسمت يا كمن. نما جن ملي حقيقة ربي بيك. Yeroo qabaanne hunda isaa lakkoofne ilaalu yoo dandeenye ammoo kamtu sirra jira kamtu hin jirre kamtu dhiyaataa beekuu dandeenya. Abasa watawallaa, abasa watawallaa, abasa jechaan fuula guure, abasa fuula guure, watawallaa garagale eenyu Nabi Muhammad fuula guuree galagale. Sababaan bu'iinsa isiidha. Warri mufassirtoota waan jedhan sahabii guddaa Abdullah bin Ummi Maktuum isa keessatti buufamtee jedhamtu ayyaanni tun jechuudha. Warroota gurguddaa kaafirtootaatitu dhufe Nabi Muhammadiin si wajjin teenyaa hiyyeeyyii tana nu jala gayyaas jedhanii duuba. Haaya yaani hiyyeeyyii tana gartee nurraa hajjabii jedhaniin duuba. Warroonni gartee Makkaa kun warri Qureeshii gurguddaan bobboonaan kun akka fedhan haa ta'anii dantaa isaaniiti yaa Muhammadoo hiyyeeyyii tana jabeeffadhu jeen duuba. Isaa jaroota gartee Nabi Muhammad hojii haasa'utti jirtu inni dhufee jennaan Abdullaan bin Ummi Maktuumiin kun dhufee jennaan Rasuulli gartee dhufee gartee waan abarsiisi maal inni jennaan gaa tana ceem'e Rasuulli. Maaliif jennaan wanni inni ceem'eef gurguddaa kaafirtootaa kana amansiifadha jedheeti yaade malee isatti boonee isa tuffateeti miti. Tayyib. Rabbiin keenya ammoo jarattiin akka feeteeti. Anaa uummate keessa isii beeka jarri amanuuf hin teessu. Isa da'awaa qeebaluudhaaf deemu kana dursi jeen Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Abasa fuula guure osoo dhoysee egaa sila nabiin keenya Qur'aana Rabbiitirraa waan isa qeequu kana sila. Ka qeeqa isaa mul'isu kana silaa dhoysa jechuudha. Abasa jechaan rasuulli fuula guure. Watawallaa jechaan garagale fuula isaatiin jechuudha duuba. Ayyee anja'ahu. Eenyurraa garagale? Abdullah kanarraa garagale. Anja'ahu jechaan li'ajli anja'ahu isatti dhufuudhaaf jecha al'a'amaa ballichi. A'amaa jedhee rabbi dubbate jechuudha. Sifa isaatiin. Tayyib. Abdullaan bin Umm Maktuum sun isatti dhufuudhaaf jecha. Fuula guree irraa garagaleeyya. Wama yudriika jeen ayyu shay yaj'aluka daariyan maaltu si beeysisa maal haalahu haala isaa maaltu si beeysisa ayyu shay'in yudriika ayyu shay yaj'aluka daariyan caaliman bihaalihi haala isaa maaltu si beeysisa yaa Muhammadu haala eenyu haala Abdallaa bin Umm Maktuum kana ni beeyta ati waan inni ta'uudhaaf deemu keessa isaa ni beeyta hin beeytu jechuudha. Wamaa yudriika biratti jecha achitti dhumata jedhanii aya la'allaa lafaa kaasna jechuudha. Tayyib yookaan walitti maxxansuus numa dubbatan garii mufassirtoota yoo adda murre akkam ta'a wamaa yudriika bihaalihi jennee haalii kana qaddarree si dhaabne jechuudha. Abasa watawallaa أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى لعله طيب إذا كان نقومسا لعلين تحقيق جنة قرتي ربي كن برت يزكى أصلي يزكى يتزكى نتأهارتا إذا كان نقومسا Dilii isaatirraa cubbuu isaatirraa waan sirraa bimaa yasma'u minka jechuudha. Waan sirraa dhagayu kanaan ni xahaarataa isa kana dhugoomsaa je Rabbiin. Anis akkasitti hin dhugoomsaa. Ati haala isaa maaltu si beeksisee hin fayyadamu jettee yaadde moo maaliif isa kana dhiistee jaroota kaan wajji haasa'uu barbaadda yaa Muhammad jee Rabbiin. أو يذكر فتنفعه الذكرى. Aw yadhakkaru yookaan inni kun ni gorfamaadha an dhugoomsa. Fatanfa'uhu sababa san isa fayyaddiidhaan dhugoomsa az-zikraa jechaan gorsi. أما من استغنى. Amma man istagnaa ammoo isa iimaanarraa duroome. فأنت له تصدى. فأنت يا محمد له تصدى تتصدى وتتحيأ ججو وتتعرض بالإقبال عليه أي التصدي للشيء التعرض له والتقيد به والاهتمام بشأنه. طيب تصدى ججون أتي إساف لبا قلته إسراج قفتو دايلا قلته إسرى دقيفتو لبا قلته. وما عليك ألا يزكى. فأنت أتي له إساف تصدى جتان دايلا قلتا جنا قلتا لبا قلتا يوكا كورفويتا جتشو أي إيسا لقوك قبويتا جتشو. وما عليك ليس عليك بأس جتشو دلي سرة جرتو شبون سرة جرتو ألا يزكى ألا يتذكى ذلك المستغني طهارة أبو خيست نمتشي إيمان الرقرتي بونسون eegartee bobboonoon kaafiraa sun jechuudha. Xahaaratuu dhabuu qulqulleeffatuu dhabuu keessatti shirkirraa si diliin sirratti hin jirtu. Yoo inni gartee shirkii isaatiin hafes ati hin dilooytu. Eega itti himte homaa rakkoon qabu jedhaan duuba rabbiin maa itti cinqamte. Eega da'waan gurra seente. Akka fedhan dantaa isaaniiti jechuu bara. Amma man ja'aka ammoo nama sitti dhufe yaa Muhammadu yas'aa ka fiigu haala ta'een. وأما من جاءك يسعى. وأما من جاءك أمونا ما ست في يسعى كفيق هالتين وهو يخشى حال إن ربي ساسداتون فأنت عنه تلهى. فأنت أتي يا محمد عنه إساسا الرا تلهى جتان تتلهى جتشو تتشاغل جتشو شاغلته أتي سرى كبيروتي شاغلته إسرى شاغلته أتي كبيروتي. كلا إنها تذكرة. كلا ردع لك لا تفعل دلقي أكنن دلقي يا محمد وماج أكن جان دوبا إنها جتان سورة جتشورة دوبا تذكرة قرصة. فمن شاء ذكره. فمن شاء نمني فده كغرفمو فده ذكره جتان اتعذ به جتان سورة كناني غرفما قرآن كنان غرفما. في صحف مكرمة. Yookaan faman shaa'a dhakarahu jechuun bimaanaa hafizahu ay hafiza alqur'aana ka fedhe qur'aana haffazaa yookaan dhakarahu jechaan ittacaza bihi qur'aana kanaani gorfamaa jennaan. Fi suxufin innaa tazkiratun kaa'inatun fi suxufin isin tun gorsaa argamtuu taate maal keessatti jennaan fi suxufin waraqaa keessatti jechuudha ka taate isin sunii jaduuba. Marfuucatin mutahhara. Waraqaan sun min allawhi mahfuuz irraa ka katabamte jechuudha. Marfuucatin tazkira fi suxufin aya marfuucatin isin sun ol fudhamtuu ka taate darajaan isii ol fudhamtuu ka taate jechuudha. Yookaan samii keessatti samii torbeessuu keessatti ol fudhamtuu ka taate mukarramatin jechaan gartee kabajamtuu ka taate lawhal mahfuuzitti baanan jedhe imaamul waahidii waan jedhe qaala almufassiruuna mukarramaa yacni allawha almahfuuz marfu'atin ol fudhamtuu ka taate samii torbeessituudha keessatti yookaan darajaan isii ol fudhamtuu ka taate mutahharatin qulqulleeffamtuu ka taate harkowwan gartee shayxaanaa shayxaan isii tuqurraa kaafirri isii tuqurraa qulqulleeffamtuu ka taate bi'aydi safaraa بأيدي سفرة harkoolee safaratin jechaan maleeykotaatitti ka taate maleeykota jidduu gartee gabaraniitiif kaaliqaa deeman safaraa jechuun ka isaan gartee isii tana kataban jechuudha duuba. كرام بررة Walumaa galatti qur'aanni kun fi sufi mukarramaa keessatti kitaabni kun cittuu gartee lawhal mahfuuz keessaa kutamee ka achi keessatti galmeeffame keessaa kan nu dhufe jechuudha. Achi keessa jira jechuudha. Galmee lawhal mahfuuz keessa jira. Achi keessaa rabbiin gartee fuudhee nu fide jechuudha duuba. Laa yamassu jechaan kitaaba lawhal mahfuuzii san hin tuqu illa almutahharuuna jechaan qulqulleeffamoo malee jaa duuba. Qulqulleeffamoo malee. كرام Maleeykota بررة kiraamin kabajamoo kataan isaan sun maleeykonni sun jechuudha. Bararatiin gaarii dalagoo kataan toltu dalagoo kataan toltu warra dalagoo kataan jechuudha duuba. Qutila al-insaanu. قتل الإنسان ما Qutila أكفره al-insaanu rahmata rabbiirraa namni kun fageeffameeti jira ja'a. Ma akfarahu maalumatu kufurummaa isaa kana jabeeyse. Kuni dinqisiifanna. Maaltu kufurummaa isaa kana akkana jabeesse? Maa akkanatti kafra jechuudha. من أي شيء خلقه Min ayi shay'in mee kamii wahiitirraa khalaqahu rabbiin isa uume? من Nama kana. نطفة خلقه Anumatu hima jedhu فقدره min nuxfatin jechaan maniyyirraa khalaqahu jechaan isa uume bara. Maniyyirraa isa uume faqaddarahu jechaan ay fasawwaahu jechaan wahayya'ahu limaa yasluhu lahu wa yaliiqu bihi min al'aadaa'i. Isa kana gartee duuba faqaddarahu je faqaddarahu ilma kana ilma namaa kana jechuudha. Faqaddarahu maakuuzun min alqadari bima'anaa الطور أوجد على التقدير الأول يجو ثم جعله ذا طور إذا كان نلك إذا كان نلك يوكاو فقدره حما قوله نلك المنما كان حما قوله ija isaa miila isaa gurra isaa waa hundi hamma qabdi jechuudha. Hamma isaaf godhametu jira. Yookaan faqaddaru jechuun ilma namaa kana sawwaahu wal qixxeeyse. Isa kana wal qixxeeyse yookaan isa kana hamma godhee jenna. Summa sabiila eeganaa karaa ittiin dhalatu jechuudha. Yassarahu isaa laaffisee karaa ittiin dhalatu isaa laaffisee. ثم السبيل يسره Ka garaa haadhaa keessaa bahu taasise jechuudha duuba. ثم أماته فأقبره Summa amaatoo eegana Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nama kana ni ajjeese. Fa'aqbarahu jechuun bikka itti awwaalamu isaa godhe bikka awwaalamu isaa godhe awwaala isaa godhe jechuudha. Jacalahu fi qabrin yuwaaraa fiihi takarruman lahu. ثم إذا شاء أنشره ثم eegana Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa idhaa shaa yeroo fedhe isa kaasu ansharahu jechaan isa kaasa qabrii isaatirraa isa kaasa. كلا لما يقض ما أمره كلا زجر للإنسان الكافر أي فلينزجروا وليرتدعوا جتشود هادو ومني كفر سانيتر معصية سانيتر هادو ومني لما يقضي ما أمره أي لم يفعل يجو. Lammaa yaqdi jechuun lam yafcal ilinsaanu, ilmi namaa hin dalayne, maa amarahu, jamiica maa amarahu, cufa waan Rabbiin itti ajajee hin dalayne jea. Duuba ilmi namaa kun cufa waan Rabbiin itti ajajee hin dalayne jechuudha ilmi namaa kuni. فلينظر الإنسان إلى طعامه. Ayyee, irraa gaafatamuudhaaf ta'a jechuudha. Falyanzur, mee halaalu, al-insaanu, namni kun, ilaa xacaamihi, garuma nyaata isaatu halaalume, waan Rabbii guddaa isa beeksisu arga achi keessa. أنا صببنا الماء صبا. Annaa sababna almaa kana halaalu jechuudha. Nuti ni dhangalaasnee kana halaalu, almaa, bishaan kana ni dhangalaasnee halaalu, sabban, dhangalaasinsa. ثم شققنا الأرض شقا. Summa shaqaqna al-arda, eeganaa dachii tana ni baqaysinee halaalu, shaqqan, baqaysiinsa. فأنبتنا فيها حبا. Faanbatnaa, ni biqilchinee halaalu, fiiha, dachii saniin keessatti, habban, firii. وعنبا وقضبا. وعنبا, inaballee ni biqilchinee halaalu, وقضبا, ammallee gartee mayra jiidhaa jechuudha, mayra jiidhaa ni biqilchinee halaalu. وزيتونا ونخلا. وزيتونا, muka zayituun irraa bahu sanis amata 100, yani amata 3000 jiraata jedhanii, zaman dheeraa jiraata. Duuba isas ayya ni biqilchinee halaalu, ونخلا, naklii kanas ka timirri irraa bahu jechuudha, ni biqilchinee halaalu, وحدائق. وحدائق غلبا. وحدائق, ooyiroowwan ni biqilchinee halaalu, ooyiroowwan hedduu, غلبا jechaan ayyee ka gariin isiidha gama gariidha mammaramu yookaa ka dameen isiidha wal keessa sassaaru haala taateenii, ka gariin isii gara gariidha mammaramu yookaa ka dameen isii wal keessa sassaaru haala taateen jennaani. Ayyee, وحدائق غلبا. وفاكهة وأبا. Gulbaniin siif hadaa'iqaati, haalaa miti. غلبا, ka dameen isiidha wal keessa sassaaru ka taate yookaa gagartee gariin isii gama garii mammaramu ka taate jennaan, haalaa miti, sifa hadaa'iqaati jenne. Ka dameen isiidha wal keessa sassaaru yookaan ka gariin isii garii keessa mammaramu, ka gariin isii garii irratti mammaramu jennaan, الملتف بعضه إلى بعض. Akkam namni fakkaatu keessa ama kun وحدائقaan kun وزيتونا نخلا wanni cufa wal qabataa mire. Hadaaqni caammiidha. Achi booda gartee warroota darajaa qaban Rabbiin keessa gadi baase takka takkaan dubbata. وفاكهة وأبا. غلبا أي حديقة غلباء جان، غليظة الشجر، كما فردت، ملتفة الحدائق. Taphni kun isiidhaa walitti mammaramu jechuudha. Heddummaatee ba'ee jechuudha, dameen kaanii kaan keessa seene. وفاكهة وأبا. وفاكهة وأبا. وفاكهة jechaan asheetolee hedduudha biqilchinee, وأبا, ammallee dheeda beeyladaadhaa biqilchineeyya, mayra beeyladaa. قضبني في. مرعى للحيوان خاصة, mayra gartee beeyladaan dheeydu biqilchinee yaa duuba. متاعا لكم ولأنعامكم. تمتيعا لكم jechu, متاعا لكم, isin qananiisuudhaaf jecha biqilchine kana hundaa'u, ولأنعامكم, ammallee beeyladaa keessan qananiisuudhaaf jecha yaa duuba. فإذا جاءت الصاخة. أي إذا جاءت, yeroo dhufte, الصاخة، آية الصاخخة أصل isaa akkasii. إذا جاءت jecha yeroo dhufte jechuudha. الصاخة, qiyaamaa tana garte Rabbiin saakkaa jedhee yaame. صاخة، إذا جاءت, yeroo dhufte guyyaa qiyaamaadha. الصاخة، الصاخة يعني يعرض الإنسان عن هؤلاء المذكورين ولا يصاحبهم ولا يسأل عن حالهم. فإذا جاءت جتشا يرو رفت الصاخة جتشان غرتي تيتون قدون جتشا تيتون قدوني الداهية العظيمة تيتون قدون بلان قدون يرو رفت أي التي يسيخون لها جتشو تقرأ في إسيدا نمني أكنا جلسي مالو مقال يريد أجيفت ساخة جتشون مصيبة قدون نمني قرأ في إسيدا بجلس Duuchitu warra كان أجيفت جتشو Duuchitu warra tasuma hawliyaa قيل هي الصيحة إيانسي قدون التي تسم الآذان إيانسي قدون قرى دوجتو. طيب يوكاو ساخة إيانسا قدو قرتي نمني قرى في أتي جلسي أجيفتو يجو. من سخ لحديثه سنرى فدم إذا أساخ واستمع يرو غرو في أتي جلسي أجيفت الساخة مصيبان قدو نمني غرو في أتي جلسي أجيفتو يوخا الساخة إيانسي قدون غرو نما دوتشتو جنان جورا دوبا. يوم يفر المرء من أخيه يوم يفر المرء من أخيه يرو فيجو guyyaan dhiirtichi obboleessa isaatirraa baqatu sun yeroo dhufe وأمه وأبيه ummi ayyoo isaatirraa guyyaan inni baqatu wa abii abbaa isaatirraa guyyaan inni baqatu sun yeroo dhufe وصاحبته وبنيه ayyoo isaa ka waan caalchifatu hin qabne guyyaa san jahannamitti darbee ofii keessaa jahannam tana keessaa bayuu fedha duuba waan ajaa'ibaa. وصاحبته وبنيه saahibati ammallee jaartii isaa jechuudha duuba wabanii ammallee ilmaan isaa jechuudha guyyaan numa jabaadha kanama kana hunda jahannamitti darbanii ufumaaf naga ba'uu barbaadan. لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه إذا جاءت الصاخة آية يوم يفر المرء أعني يوكا اتبانا بر يوم يفر المرء اتبانا ساخة سن اتبويا ساخة سن guyyaa dhiirtichi dheessu saniin itti baanaa jennaani yookaa guyyaan dhiirtichi dheessu sun yeroo dhufe jennaan jechuudha duuba gaafsan gaa likulli imri'in cufa dhiirtichaatiifuu bar minhum jechaan min haa'ulaa'i al-aqrabaa'i aanowwan kanaa fi wagayrihim aanaa isaatiif ka birootirraayis yooma idin bar guyyaa saniin keessatti sha'anun jechuun shuglun jechuu shuglitu jira yugniih jechaan shugliin sun ka isa duroomsu ka maal isa duroomsu haya waan biraa yaadurraa jechuudha ka waan biraa yaadurraa isa duroomsu sha'anun haalatu isaa taadha yookaan shugulii isaa taadha yugnii ka isa duroomsu jechuudha haalli sun yookaan sha'aniin sun shuguliin sun yookaan ka waan biraa yaaduu isa dhorgu jechuudha suni maali namuu gartee cinqii guyyaa qiyaamaa san yaaduu malee ilma kiyya jaartii tiyya haadha tiyya abbaa kiyya gosa kiyya jechuun numa hin jirre jee. منهم منكم أما أبا إسا من هؤلاء الأقرباء وغيرهم أنا سني في كبيرة الرئيس. مري كانت أما أمري بقى يا ما كنامي أمري ما آخرها كانت شأنه يغنين كن والنساء نمو قرتي نفسي هر أبايا تي أكمل تر إنك أنت برات أي وجوه يومئذ وجوه يومئذ مسفرة فلان قري يومئذ قياسا إن كانت مسفرة جتون إفتو نيفت ضاحكة مستبشرة ولا ور ربي التمانية ضاحكة قبلته لا مستبشرة جمدو أنا نيرجت ووجوه يومئذ عليها غبرة namni gartee yeroo gammadee qanan egaa fuulli isaanii bareeddi ووجوه فلان قري يومئذ قياسا إن كانت عليها إسسان الرتهادة غبرة دكين إسر الرتهادة جي ترهقها قترة غبرة جتون قراتشمين جنان غبرة السواد في الوجه قراتشميني ni gurraachoyti cilee eeleedhaa fakkaatti jedhuuba subhaanallah qataratun dhukkeen yani qataratun gabaratun gabara qataraa dubbate tarhaquhaa qatara qataraan gurraachumina jennaan qataraan gurraachuma gabaraan gabaraan ammoo dhukkeedha dhukke ترهقها قترة ترهقها جتان إسيسا نها قويد. Wujuuh fuullan garii yooma izin guyyaa san keessatti عليها isan irratti غبرة dhukkeen taatuudha. ترهقها isiisan ni hagooyti. قترة jechaan gurraachumini jennaan. غبرة dhukkeen. الذلة. ترهقها isiisan ni hagooyti. قترة gurraachuminni. قترة gurraachuminni jennaan. Ayyee. ذلة انفصل قترة. ذلة. Kuni وقيل. Amma mana hoo kanatti amma zillaan kun hin qabu. Gurraachi nagoon kun akka gurraacha. Fuulli isaanii ayata biraa keessa maal jedha? ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة jedha. قتر ولا ذلة. كأن وجوههم. قتر. Fuulli isaanii halkan dukkana fakkaate kan jedhu. قطعة من الليل. مظلمة jedha. Ni gurraachoyti. Haala isaaniiti jechuudha kun hundi. أولئك هم الكفرة الفجرة. أولئك ummanni sun هم isaan sun الكفرة. Warroota kafre ay الكفرة jechuun الجامعون بين الكفر jechuudha والفجور الفجرة. Ay warroota gartee kafre jechuudha الكفرة الفجرة warroota gartee qaalii rabbiitirraa bahee jaaduuba yookaan warra gidduu diinii dhoose jechuudha. كفرة فجران kun amma. خبران لأولئك خبر لما أولئك saniif jechuudha. أولئك ummanni sun. هم الكفرة الفجرة. هم ضمير فصل yookaan مبتدأ ثاني جانين الكفرة الفجرة خبر لما maalidhaaf أولئك saniif خبر لما jedhaniin jechuudha. الكفرة الفجرة je ummanni kuni. Maanaan. الكفرة jechuun جمع كافر jechuudha. Mufranni isaa كافر hedduun kafara. Warroota kafre jechuudha kaafirtoota. فجرة jechuunis جمع فاجر وهو الكاذب والمفتري على الله warroota kijiboo ta'e jechuudha. Kan rabbi irratti kijiba uumoo ta'an jechuudha فجرة jechuun. Yookaan warra gartee girdoo diinii dhoosu sanii. بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة التكوير هي سورة 81 في ترتيب المصحف سورة 81 jirra ترتيب galmee سورة قرآن keessatti و7 في ترتيب نزول ترتيب bu'iinsaa keessatti ammoo torbaffarra jirra. نزلت بعد سورة الفاتحة سورة فاتحة buute وقبل سورة الأعلى سورة الأعلى duratti buute فهي من أوائل ما نزل من القرآن قرآن irraa warroota gartee duratti bu'e keessa jirti. سورة التكوير مكية باتفاق waliigalaan سورة مكة buute jedhamti. وعدد آياتها 29 آية عند الجميع. Lakkoofsi آيات isiidhaa 29 waliigala ummataa biratti jechuudha. إلا المدنية الأخير. Kitaaba warra Madiinaadhaa kan irraa boodaa sayyootaati malee jedhe. فهي عنده 28 آية. Kitaaba Madiinaadhaa kan boodaa keessatti آية gartee 20. وهي 104 كلمات. Kalimaan isii 104. و530 حرفا. Qubeen isii 530. Akkasii emisa. Labe. Hurufa labe. آية حدائق الروح والريحان kalimaan isii waan jedhe 104 كلمات 104 kalimaan. وحروف qubeeleen isii ammoo 500 533 33 jechuudha katabe. Tan amma lakkaa'uu dandeessan gaati xiqqashoo tana. Mee lakkaa'uu isinirra keenya lakkaawa. Kalimaa moo amma osoo hin ta'in lakkaawa fida. Kalimaa. Qubeedhaan kan inni ziyaadaa godhe. Qubee lakkaawa fidaa. طيب إذا الشمس كورت yeroo aduun كورت jecha mammaramte ifnan isiidhaa gartee irraa deemee mammaramte jechuudha. Guyyaa qiyaamaadhaa gartee rabbiin aduu tanaaf ji'a kanas mammaree ibidda darba duuba. Hadiisni akkas jedha. Maali? Ni azabamti? Hin azabamtu. إنكم وما تعبدون حصب جهنم. Isiniif gabbaramaan keessa warra ibiddaati. Kun homaa isin hin goone jechuu agarsiisuudhaaf Rabbiin gartee itti darba malee jara azabuufi miti jaan. وإذا Aduuf النجوم ja'a jechuudha. Aduuf ja'a. وإذا النجوم yeroo urjooleen tun inkadarat jechaan harcaate samirraa jechuudha. Yeroo urjiin gartee samirraa harcaate jechuudha. Wanni kun yoo ta'e. وإذا الجبال سيرت. وإذا الجبال yeroo gaarrotiin suyyirati bikka isiitirraa deemsifamte. وإذا العشار عطلت. وإذا العشار yeroo gaallotiin rimaa qabdu jechuudha. Ka ji'a 10 geesse cuxxilati jechaan onsiifamte yookaan bilaash godhamte kan namni tokkolleen itti hin yaadne jechuudha. Ka lakkifamte ka bilaash godhamte kan namni itti hin yaadne kan barbaanne. Dhaluu geetteetti ani haalaan Yeroo sana kan eeganii jala gale. Maa horiileen akkasuma bara. Gaalli egaa darajaa guddaadha qaba nama biratti qabeenya gurguddaadha. Kanaaf وإذا الوحوش حشرت. وإذا الوحوش yeroo bineensotiin baqattuu taate jechuudha. Yeroo gartee bineensotiin jechaadha xushirat jechaa walitti qabamte. Kulli jaanibin. وإذا البحار سجرت. Akkamitti jennaan waan ajaa'ibaa hogguu gartee balaan heddummaatti. Wanni si dheessu illee si dheessu dhiisa jechuudha. Wanni si baqatu si baqatuu dhiisa. Xushirat bineensi ofii fuulee aduwwi waraan adda adda akkuma gartee ilmoon namaa wal fixu mataa foolii tolfatte bineensi illeen akka kuun kaan har'ee nyaatu ni agartan gaa. Haya kun hundi walitti dabalamtee waliin laaqattee jechuudha. Giggiriin gartee lafaa yeroo dhufte sodaan hogguu dhufte jechuudha. وإذا البحار سجرت yeroo baharoowwan sujjirati qabsiifamte fasaadati naara bolkaamoo hundi isii bolkaamoo taate jechuudha. Hundi isaa gartee belbelu akkanatti. وإذا النفوس زوجت. وإذا النفوس yeroo lubboowwan tuni zuwwijati jechaan qindeeffamuun isiidha kuni qindeeffamuun isii qurinati al-arwaahu bi-ajsaadiha bi-arruddat ilayha min anashati al-aakhira akka Ikrimaa fi Dahaak Shacbiin jedhanitti jechuudha. Yeroo ruhiin qindeeffamte jechuun kaafamuudhaaf ruhiin qaamatti yeroo qindeeffamte qabriirraa Rabbiin gartee kaasuudhaaf jechuudha. Ahwaala qiyaamaadhaa ka jalqabaatii fi ka boodaallee ayanni sun dubbatte jechuudha duuba. Samiin dhodhoo samiin gartee jiini mammaramuun bishaan baharaa gartee qabsiifamuun bineensi walitti qabamuun kun ahwaala qiyaamaa ka jalqabaati. Lubbuun gartee qindeeffamuun kun ammoo ahwaala qiyaamaa ka boodaati jechuudha. Qaama isitti qindeeffamte yaani deeffamte jechuudha akka kaafamaniif qabrirraa. وإذا الموءودة سئلت. Kun amma duruu laal ganda herregaatu dhaqan. وإذا الموءودة ahwaala duraa ka boodaa ka dirree maasharii wal keessa aayanni dubbate jechuudha. Haga وإذا الجبال سجرت وإذا البحار سجرت kana nafqa wal qabaate. Ka jala qabaate. وإذا الموءودة yeroo isiin dubri awwaalamtuu taate su'ilati gaafatamte. بأي ذنب قتلت. Diliitamii fi ajjeefamte jechuudha yeroo gaafatamte. وإذا الصحف نشرت. Dubra gartee warra asiin duraa ni ajjeesa ni darbanis dubra gataa jedhanii ni darbanii akka xuxillaa sareedha ofirraa darban jechuudha kanuma karaa deemu fudhata yookaan bineensa nyaata yookaan ni ajjeesan. Maaliif jecha ajjeesti uummanni Arabaa waa hedduuf ajjeesan. Tokko yoo gartee ilmi adeeraa isiidhaaf hin dhalatin zinaa dalagurra zinaan eebii akka malee eebii ture aadaa Arabaa dur keessatti jechuudha. Zinaa dalagurra wahaltazinu al-amatu wahaltazinu al-hurratu jettee bar Hindiin gaafa rasuulli baay'ilama godhu zinaa godhuu dhabuu irratti walaa yaziniina walaa yaqtulna walaa dunna walaa yatina bibutaani jette kanarratti akkamitti bilisni zinaa ni gooti akkana jette ni dinqisiifatte jechuudha. Gabratu zinaa godha malee jechuu isiiti. Duuba aadaa isaanii keessatti balaaleffamaa ta'ee ture zinaan osoma naannawa tokko tokko jiru naannawa garitti hedduu balaaleffatan. Duuba zinaa dalagurra ilmi adeera isiidhaa yoo hin jiraanne waan itti heerumsiisnu hin qabnu zinaa dalagurra ajjeesuu qabna jedhanii ajjeesan. Ka biroo ammoo Dubruma tanaaf gartee ijoolleen ajjeesan isaan yeroo hiyyoomanis jechuudha. Hiyyumaaf jecha waan isin nyaachisu nu qabnu, waan ittiin guddisu nu qabnu jedhaniiti yoo dhiirti dhalatte numa dhiisanii, ta dhalaa immoo ni ajjeesan. Haala kana turan jechuudha. Maaf si ajjeesan jee Rabbiin gaafate gaa. Osoo beekuu gaafata bar. Amata amma. Wayita suufu nushirat. Mana kana keessa fa'aatti ijoolleen akkuma argatanii maatii sodaa fi awwaaltaa jirtu ni as keessa oolte fayyadamni hin godhamu. Lubbuun takka gartee intalli ilmoo gumnaa gara baadhatte. Akka maatiin Akkam kiyyaa ta'a jettee ta waliin salphatte jechuudha. Salphina gartee duraa ka zinaadhaa san bira dabartee ammallee salphina lubbuu ajjeesutti ka deemtu, shintibeetti ka darbitu. Shanii ka darbitu, shintibeetti ka darbitu. Itti gaafatamti, ruhii ajjeeftee itti gaafatamti. Zinaaf ni gaafatamti, ruhii ajjeeftee ni gaafatamti. Kan mana yaalaa dhattee ofirraa baasa. Mana yaalaa dhaqxee ofirraa baastu. Ajjeesu. Maariyaa stop. Ka dhaqanii ofirraa baasan jechuudha. Irraa gaafataman jechuu kana cufarraa. Subhaanallah. Namni lubbuu takka ajjeese fakan nama qatala naasa jamiica, akka nama ruhii guutuu ajjeeseeti jedhan. Rabbiin akkas jedha azza wa jalla. Wa suhufu وإذا الصحف نشرت. Wagguu kitaaboleen hujii namaa, waraqooleen gartee kitaaboleen hujii namaa keessatti galmeeffame, نشرت jechaan banamte. Maaliif? للحساب, herregaaf, namu gartee herregni isaa akka kennamuuf jechuudha. وإذا السماء كشطت. Yeroo samiin gartee bikka jirturraa oofamte. Kun amma gaa jalqaba qiyaamaati. السماء كشطت, yeroo gartee samiin tun jechuudha duuba bikka jirturraa oofamtee ja. وإذا الجحيم سعرت. Yeroo ibiddi gartee jahiimitu سعرت qabsiifamte kaafirtootaaf. وإذا الجنة أزلفت. الجنة, yeroo jannanni أزلفت as dhiyeeffamte gama warra Rabbi sodaatutti. علمت نفس ما أحضرت. Gaafa gartee balaan qiyaamaadha jechuudha jalqabarraa hanga dhumaa kanatti deemu tana keessa gaa lubbuun maal mataa tire. علمت jechaan ni beeyti, نفس lubbuun ni beeyti, ما أحضرت waan dalaydee fidde jechuu, waan dalaydee dursite jechuu, waan dalaydee fidde ni beeyti, waan dalaydee fidde ni beeyti. Khayri moo sharrii dalagadhe isii galee jira jechuun isii gale. فلا أقسم بالخنس. Ayyee. فلا أقسم aniin kunnin kakadha, lamattiin silaadha zaayidaa tawkiidaaf dhufte. بالخنس jechaan urjiidhaan kakadha, urjii gartee aakira, بالكواكب الرواجع من آخر الفلك إلى أوله, آخر falakaatirraa gama jalqaba falakatti ka deebu jechuudha. Bootolee gartee inni keessa qobatu itti baana, urjii saniin hin kakadha. الجوار الكنس. الجوار, urjiin sunu الجوار deemaa kate jechuudha. Maal waliin? مع الشمس والقمر, aduu fi ji'a waliin ka deemu. والليل. الكنس inni sunuu gartee ka dhokatu jechuu. Maal jalatti? تحت ضوء الشمس, jala ifnana aduudhatti ka dhokatu. Warra guyyaan urjii argu tokko jira jedhani, karrayyuu ka moora dibatan, ka waan horii kana gartee kaan garatti kaan gubbatti iji isaanii qara jedhan. Ajaa'iba, akkas jecha dhageenya, haqiiqaa taatiin beeynu. Moora karrayyuu ayyee. Hin argaa warri sun. Guyyaadhaan urjii argan jedhanis dallugaalaa ofirratti baysanii naqanii mataan isaanii yeroo hunda fiilaatuma deema. Beekamaa. Ayyee, namni barra oguu gartee daciife ji waa arguu dhabdi barra oguu Sammuu dhabdi. Nyaanni kun garaa keessa hir'atee gubbarraallee hir'ate. Ayyee. Manni faayidaa guddaa. والليل إذا عسعس. والليل إذا عسعس. والليل halkanii kakadhee jira. إذا عسعس jechaan إذا أدبر ظلامه, yeroo dukkanni isaa achi garagale jechuudha duuba, yeroo dukkanni isaa achi garagale jechuudha duuba. Gara bariiti. لأن إقبال الصبح, subi yeroo as garagalu, يكون بإدبار الليل, halkan achi garagaluudhaan ta'are halkan gocha. والصبح إذا تنفس. والصبح, subi kakadhee jira. إذا تنفس jechaan yeroo ife, أضاء وأشرق, yeroo ife, subiin kun yeroo ife. إنه لقول رسول كريم. إنه قرآن تجكون جتشورة دوبا لقول رسول عظيم وسفير كريم. إن سنين جنان هو جبريل عليه السلام. جتش إرقان كبجمات إيسا جيسو قرآن محمد. لقول رسول جتش إرقانات كريم إرقان سن كبجمات. أكن جمع جتشورة وإنه إن قرآن كن جتشورة. يوكاو أو ما أخبركم به محمد جيتشو من أمر الساعة يوكاو إنما ما إسنوده إس أمر قيامات الله لقول رسول جيتشون لقول رسول جيتشا إرقادات كريم إرقان سن كبجما كته إن يونس جبريل إسا تركسون مالي الآن جنان إني قام نبي محمد تي وان جيسوف جيتشا إسا تركف مالي إسا تدبت جيتشو رامت إسا تو أرقم سيسي أوم جيتشو رامت لقول رسول كريم لقول يبلغ رسول كريم إلى محمد جتش إرقان كبجمات قرن محمد إسقيسو كريم رسول كبجمات جبريل يجو أي كريم لجس صفة رسول سنيت جبريل ذي قوة عند ذي العرش مكين. كنو رسول سنو جتشو ذي قوة صاحبة تبرودا يوخو صاحبة همناك تأه هايا حفظي كيست يجورا عند ذي العرش صاحب عرش برت مكين درجة قباتا كته عند ذي العرش متعلق بقوله مكين مكين هرر مكين عند ذي العرش يجو صاحب درجة كته عند ذي العرش صاحب عرش برت مكين آية ذي مكانة يجو صاحب درجة كته كدرجة كبو جچورا خالق برت انسون مطاع ثم أمين. مطاع جچان اي جدما كته تولي جدما كته كيس كان ملائكوني قالي سغوتو جبريل كان أمين جچون امانما كته جچورا دوبا مال رت وحي گي سورته جچو وما صاحبكم بمجنون. وما صاحبكم سايبني كيسان انتان محمدين كن بمجنون مراتا هنتان كن جوابك سماتي محمدين كن مراتا رامت جادوب ربين فيا قبا مالب قرتي مراتنا نسبر التني جاندوبا وما صاحبكم بمجنون معطوف على جواب القسم جواب قسمات رتني كن deeffamaadha. Muxaaci samma amiin. Wamaa saahibukum bimajnuun. Jawaabni qasamaa إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون. قاسم يسف ده وجن لقول رسول كريم كوني قاسم أنت. إنه لقول رسول كريم إنه لقول رسول كريم والليل إذا أدبر والصبح إذا أسفر إنه لقول جوابني كسما كان إني بر لقول رسول كريم لا جوابني كسما سكان وما سبقكم بمجنون أمو سندة أتفيتا جواب كسما أتفيتا جتون إنه لقول رسول كريم سندة أتفيتا جتون عند ذي العرش مكين يا عرش برت مكين صاحب مكين جتون صدر كارا كته أنيو جبريل جتون أما صاحب عرش أنيو ربي الله سبحانه وتعالى صاحب عرش يقول خالق العرش جتون وما عرش خالق عرش ينان ولقد رآه بالأفق المبين ولقد رقمتي صبامتي وطت للقسم وعزتي وجلالي قدرك يانك كد جدوب ربين لقد رقمتي رأى وأبصر محمد جبريل نبي محمد عليه الصلاة والسلام جبريل كان أرجيجر عليه السلام بالأفق المبين مقا إفبايات اتأرج مقا إفبايات اتأرج مقا سن بمطلع الشمس الأعلى من قبل المشرق خرابها كان يجو. Moggaa gama olii tanaan samii gubbaadhaan karaa bahaa kana gamasitti arge jechuudha. وما هو على الغيب بضنين. Hayyee isa gartee kursirra taa'u jechuudha. Ka jidduu bahaatii fi seensaa kana cufe jechuudha. Uumaan isaa guddaadha. Subhaanallah. 600 janaaha. Lahu 600 janaah. Gaafsaniin. Isaa kooluu 600 qabu kana arge jechuudha. Jidduu kana cufee. Kana fassara. نعم جاءني جبريل على صورته. رآه في صورته قاف كان سورة إساء تإني قرأت كيس جلوسان كيس تارك. جاءني جبريل في صورته فعلق بي هذا من حسنه. قالوا ما رآه أحد من الأنبياء غير صلى الله عليه وسلم في صورته التي جبل عليها ومن خصائصه جتشو تجرى والله أعلم. وما هو على الغيب بضنين. وما هو واهنتان نبي محمد كن على الغيب على إخبار الغيب وان إجين نمات الرافقات أديسو كيستي بضنين جتان بمتهم برأتما هنتان برأتما شكما eegarte waan hin beeyne takka odeysuudhaan hin shakkamu kuni macnaa tokko. Macnaan biraa ammoo wamaa huwa jechaan Muhammadiin kun waan taane ala alghaybi ay ala maa yukhbiruhu jechaadha min alwaxyi ilayhi ala maa yukhbiruhu min alwaxyi jechaadha duuba ilayhi wa gayrihi wamaa huwa wamaa Muhammadun ala alghaybi ala maa yukhbiruhu min alwaxyi aya ala maa يخبره من الوحي إليه وغير من الغيوب على ما يخبر إليه يجود من الوحي وغير من الغيوب إما كان علمه غائبا عن أهل مكة على الغيب على الغيب يجون waan ijjee namarraa fagaate san namatti odeysu irratti hin taane Muhammadin kun waa hin taane ala alghaybi ala maa yukhbiru min alwahyi jechuu bidaniinin waan wahyirraa odeysu san irratti bidaniinin bibakhiilin doyidhan taane jechuu qabateen taa'u waan wahyi irraa odeysu san hin doyin oomu namaa hima jechuudha. Laa yabkhalu jechuun bilwahyi wahyiidhaan hin doyin oomu. Bidaniin zaa'itti bimuttaamin jechuudha. Bir'atamaa hin taane. Bir'atamaa zaa'itti jechuudha. Akka dhufe geessa jechuudha akka itti dhufe geessa. Bir'atamaan kun amma. Timmoo ittiin dabalachuu immoo ofiin asuma shakkamaa jechuudha. Bir'atamuun kun maal jechuudha? Bir'atama jechuun shakkamaa hin kijibu jechuudha. Akka dhufe geessa jechuudha. وما هو بقول شيطان رجيم. Gaafni ma'anaan isaa shakkamaadha. Gaafa bidaniin dhaatti gaafa qarame dhaatti jechuudha. Bimuttaam gaafsa. Bidaniin dhaadii kanatti ammoo bibakhiil. دوين أنتاني وما هو واهنتان محمد كون على الغيب على إخبار الغيب وأن سر وأن مرة فقات وحي سر ما أدي سرتي بضنين دوين أهنتاني ما في ميجو. أيه. وما هو بقول شيطان رجيم. وما هو قرآن هو أهنتاني بقول شيطان جت شيطان أهنتان رجيم شيطان سر رحمة ربي را درب ما كتجدوبا. فأين تذهبون؟ هايا إلى أين تذهبون يجو؟ ظرفين أين كن منصوب بتذهبون تذهبون مكان النسبي قدام تذهبون إلى أين يجو؟ أي غرم ديمتني غم أيسا ديمتني غرم ياتن جرانا أيسا ديمتن جندو غرم ياتن قرآن ديستني إن هو إلا ذكر للعالمين. إن هو قرآن هو إنتان إلا ذكر قرسمالي للعالمين عالم توتاف قرسمالي هنتاني بر. لمن شاء منكم أن يستقيم. Caalamiina sanirraa badala. Liman sha'a minkum, nama isinirraa fedheef, gorsa malee waa hin taane. Kamaal fedheef. An yastaqiima, maf'uula mashii'aa saniiti inni kuni. An yastaqiima, diriiruu, qaceeluu, zig jechuu nama fedheef, gorsa malee waa hin taane, nama qur'aana kanaan gorfamuu fedheef jechaadha. Qur'aanni gorsa isaati jechuudha. وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. وما تشاءون, isin waa hin feetan yaa jam'aata. Fedhinna gartee duuba rabbiin isin keessatti uume saniin jechaadha. وما تشاءون, isin waa hin feetan, إلا أن يشاء الله, yoo Allahan fedhe malee, رب العالمين, rabbii alamtoota ka ta'e jaa duuba. من إقامة وما تشاءون إلا أن يشاء الله سبحانه وتعالى، آية إلا وقت أن يشاء الله تعالى تلك المشيئة، فإن مشيئتكم، مشيئة تيس متعلقة بمشيئة الله يجو، مشيئة ربي ترراتي. ربي سبحانه وتعالى قبل كان مشيئة كيست أمي جورا، مشيئة كيست أمي سنيني قبرتي fedhinnaa adda addaa fedhaa, fedhinnaa san rabbi subhaanahu wa ta'aalaa yeroo keessatti uumu jechuudha. Fedhinnaa saniin akka inni khayrii dalaguu isa ajaje. Gabrichi ammoo fedhinnaa sanii yoo fedhe khayrii dalagaa, yoo fedhe ammoo sharrii dalaga. Hawiyyaa keessa kaa'ee jechuudha. طيب, miila irra kaa'e fakkeenyaaf yoo jenne, miila tanaan namtichi gara fedhe ejjata jechuudha. Miila tanaan akka inni karaa fedhe ejjatu rabbi fedhinnaa keessa kaa'e. Karaa haraamii akka hin deemne ammoo isa dhoowwee jira. Arrabni gartee nama keessa jiru mi'aaf bushaa adda beeka hogguu jenne, rabbitu mi'aa san keessa kaa'e jechuudha. Mi'aa tana yeroo keessa kaa'u, waan arraba kanaan gartee waan arrabni isaa kun fedhee tuqi isa godhe gabrichi kun tuqa. Tahin tuqu jedhe ammoo mashi'aa saniin, fedhinnaa si keessatti uumamte saniin tuquu isiidhaa didaa jechuudha. طيب, mashi'aa san rabbitu nama keessatti uuma. Kanaafuu وما تشاءون, isin waa takka illee hin feetani, إلا أن يشاء الله, yoo Allahan fedhee gartee isin argamsiise malee jechuudha duuba. رب العالمين, rabbi alamtootaa ka ta'e inni sanii. Isin 200.